shiliingiidhaan bitamaa amma garuu birrii 8 gale. Birrii 8 illee dur sumuniif shilingiidha. Sadii amma gara 700 galtee. Gatiin lukkuu tokkoo meeqa? Lukkuu tokko 50 ture. Gara 500. 50 gara 500tti dhufe. Lukkuu tokkoo meeqa ture? Dur garuu horiinuu birrii 20 faatiin bitamaa isheen amma 700 galtee. 700 galteetti lukkuun. Beektaa? Lukkuu beektaa? Lukkuu beektaan jedhe. Lukkuun beektu? Dugda garagalchuudha. Dhamtanii otoo ilaaltanii baay'ee bestiidha. Lakki garuu foon lukkuu miti kan hoolaa nyaachuun barbaada. Kan hoolaa ture. Dur garuu horiinuu birrii 20 faatiin bitamaa isheen amma 700 galtee. 700 galteetti lukkuun. Abashaan 300 filatamaan 700. Killeen durii shilingii faatiin sumuniidhaan bitamaa amma garuu birrii 8 gale. Birrii 8 killeen dur sumuniif shilingiidha. Barataan Amma bitee sochii nyaatu. Sumuuniin jiraa? Jiraa sumuuniin amma gabaarra? Hin jiru laata garuu otoo barbaadan hin dhabu. Amma jijjiirame bikki tokko malee sumuuniif shilingiin hafi natti fakkaata miti? Buuphaanis kanaa waddane natti fakkaata ijaa sumuuniin baddee. Haarii sumuuniif shilingiin badee gara sumuuniif shilingiirra birrii 8 7tti darbe jechuudha. Gara sanaatti jijjiirame jechuudha. Kana bitanii nyaachuun hin cimuure amma. Hiyyeessatti hin cimaa garuu sooressi buuphaa dhiisitti lukkuu isaayyuu nyaata. Kanaaf barataa nyaachuu hin danda'u jechuudha. Buuphaa otoo hin taane dinnicha nyaata. Bakka hanqaaquu moosii yookaan dinnicha nyaata. Beekta miti? Eeshi naannoo keessatti argamti lukkuun? Lakki hin argamtu mana namaatti. Naannoo keessanitti lukkuun hin argamtu mana namaatti argite. Wittoo ishee nyaattee beektaa? Lakki nyaatee hin beeku. Ijaanuu argitee hin beektu yeroo jedhanoo. Nyaattee illee hin beektu dhageessee hin beektu. Nama nyaatu illee dhagee beeka garuu. Waan hamaa nama kofalchiisu. Nama nyaatu dhageessee beektu garuu nyaattee hin beektu. Akkamii mi'ooftee dhumuu yaada isaan kennanii maal fakkaata? Akka ishiin mi'ooftu illee lakki hin qoranne nyaatamti ishiin beeku. Ati amma nyaattee ilaaluudhaaf fedhii isaan qabdu yookiin sawwii isaan qabdu. Garuu na yaada waan hin nyaatu waan hin qabne. Gatiin lukkuu tokkoo meeqa amma gabaarratti? Lakki gabaa dhaqee hin beeku. Informeeshinii isaa hin qabdu dhageessee hin beektu. Lakki qoradhee hin beeku. Akkamitti immoo nyaachuudhaaf otoo fedhii qabdanii qarshii dhabnaan dhiistarree gatii ishee otoo hin qoratiin? Birrii waan ani hin qabneef kanaafan dhiise malee otoo birrii qabaadhe. Ati amma barataa waan taateef kanatti qabdus kanatti harkaa qabdus barnoota qofa jechuudha. Isaaf immoo boruu barattee of jijjiirtee lukkuu miti sangaayyuu bituu dandeessa jechuudha. Amma gara fuulduraatti maalumaafuu mee warra ollaa keerraallee qoradhuuti. Lukkuu kana hangama sumattuu dhandhamtanii otoo ilaaltanii baay'ee bestiidha. Lakki garuu foon lukkuu miti kan hoolaa nyaachuun barbaada. Kan hoolaa nyaachuu barbaada.